Ruubeenii dugdatti baadhee fi Alii obboleessa keenya kan biyyatti gale sanaa kan waadaa galetti birriin 200 narra jira bartanii. Mubeen illee sagalee koo dhaggeeffachuu dhabee wasaabbiidhaan obboleessa keenya kana bira immoo birrii Dubaay birrii 100n bira nan dhaabadha. Sanallee akkamittiin ofirraa baasuu danda'a Mubee koo mee sagalee naa kenna. Okay, mucaa. Lakkoofsa WhatsAppii saniin dubbisi Mubeen argata. Mubeedhaaf hin mijatu wallahi sagalee dhaggeeffachuun illee baay'ee gizee danuu sagalee qabeef hin ture. Mubee. Mubaarak. Mubee mucaa kana follow deebisiitii dubbisiin. Tokko jedhi. Ati immoo Qabna qabna wal jalaa fuula. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Birriin gargaarsa mucaa isa kanaa kunoo bilbilli Mubee inni dhumni 80 laxxafamee jira. Sana fuudhi hi jedhi akkaawuntii Itoophiyaa irratti galchi waraqata ittiin galchite achuma WhatsAppii irratti ergi. Ka isa immoo jettee kaate dubbisi. Igalee. Wallahi dubbiseera gizee danuun dubbisaanii egaa inshaallah rabbiin nuuf laaffisu. Ana irratti rakkoon ta'iniifani waadaa galanii ka'anii waadaa sana tun guuttatin hafuun rakkoodha jedhanii mitiiree kanaafani. Kanaafuu rakkoon qabu ittiin dubbisan. Lakkoofsa 42 80 kanaan dubbisiin inshaallah. Achumaan barreessi. Iji akkaawuntichi ergitu achumaan dhimma kee maduukaatti barreessi. Inni nuun arga. Inshaallah inshaallah. Ustaazi ana lebarecha du'aa naa godhaa wallahi haadha kiyya wajjin utuun soomin kun waggaa 9 ga'eera inshaallah akka rabbiin. Waggaa 9 haadha kootii wajjin hin soomnetti. Allahu Akbar. Ittuma ni jasiin argin akka rabbi. Abshir. Abshiru abshiru. Abshir haadha kiyya. Rabbi jana gaarii si haa agartu. Badaa kee nama nutti hin kaasin mucatti. Waggaa 12 ga'eeraan illee oduu waliin soomin haadha tiyya waliin. Inni gurguddaan kunis sheeknis inni malaataan kun haadha ijoolleedhuma. Ijoollee bibbicuudha beektu. Kanaa jennaan dhugaan jiru kanuma. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abshir obboleetti koo anis waggaa 15 tun wajjin hin soomin addaan baane. Abshir rabbi addaan isin baasin. Bismillah. Inshaallah isuma du'aa naaf godhaa akka barrufti jetti karaa na laalti gizee hunda waggaa waggaadha inuman qaxaraa naaf ta'uu dide riskiinuma koon na qabe du'aa naaf godhaa biracha. Muhammad Ayyee ayyee obboleetti keenya. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi daamatti kana haadha isii gidduu hijaaba kaasi ya Rabbi situ waa argisiisa ya Rabbi nu argisiisa ya Rabbi nu argisiisa Rabbi nu haa argisiisu Rabbi nu haa argisiisu. Amiin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi kiyya ya Rabbi jidduu haadhaatiif jidduu finnaa jaalala uumteho rahmata uumteho ya Rabbi jidduu haadhaaf abbaatiif jidduu ilmaanii Rabbii jaalalaati rahmata uumteho ya Rabbi waliin naa gahi Rabbi waliin isin haa gahu si bichaa miti fakkaattu akka keetii mara Rabbi waliin haa gahu Rabbi fakkaattu akka keetii mara Rabbi waliin haa gahu fakkaata akka mubee kiyyaa mara bismillaahi Rabbiin obsa haa kennu haadha abbaa isaanii abdaa abdataata warra hin qabne akka booyaaru ilaali kanaaf hin booyinati. Amiin. Abshir. Amiin yaa Rabbi. Rabbi wal si haa argisiisu. Ati bar telefoonaan dubbisa. Ati telefoonaan dubbisa. Warra haatiin abbaan bar ganda telefoonaan illee nama dubbisne irraa deemte tas keessa jira. Kanaaf inshallah abshir Rasul alayhi salatu wassalam unzuru man asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tazdadu ni'matallahi alaykum. Nama isinii gadi ilaalaa waa hundaanuu jedhee bar. Maali jennaan nama isinii olii ilaalinaa jedhe. Yoo san kananii rabbii beektani ilma maatiyya. Haati ati telefoonaan kaassatta bar biratti hin soomne si yaadachiise. Warra haati qabrii jalaa seentee telefoonaan illee haadhaan argan. Warra abbaa qabrii jalaa seenee telefoonaan illee abbaan argannetu nu keessa jira. Abshir abshir inshallah jazakumullahu khairan. Hunda keessanuu rabbiin isin haa nassaru hunda keessanuu rabbi isin haa nassaru. Waan reef mubaarak du'aayii irraa deeffate nurraa nutti deeffate bismillahi rabbiin hajaa isaa mara walitti haa qabu. Abu Yahya irraallee nurraallee jedhe ofirraallee jedhe rabbiin hajaa isaa mara rabbi walitti nu haa qabu rabbi si haa milkeessu. Duniyaa kee keessa rabbi barakaa si haa kaa'u fayyaa kee keessa rabbi barakaa si haa kaa'u. Akkasuma obboleeyyan kiyya warra jala kana booyaattan du'aayii du'aayii jedhaattan hunda keessanuu rabbiin isin haa milkeessu. Mu'ee kiyya waan ati yaadde rabbi si haa guutu mu'ee Oromoo muraada kee rabbi si haa guutu. Firoomsaa kiyya bismillaahi fira nama maraa qalbii tantee qalbii jiituu tana bismillaahi qalbii isaanii kan milkuuftu rabbi isin haa taasisu. Rabbi muraada keessan haa ga'u. Duniyaa akiraa keessan rabbi haa tolchu. Firoomsaa kiyya rabbi si haa jaalatu. Rabbi dalagaa kee sirraa haa jaalatu. Dalagaa hamtuu rabbi sirraa si haa qabu. Khayrii irratti rabbi gad si haa dhaabu. Ramadaana waggaa tokkoo ka sawaabni waggaa 10 rabbi si haa godhu. Ramadaana waggaa tokkoo ka sawaabni waggaa 83 fi baatii 4 rabbi isinii haa godhu. Muraada keessan rabbi haa ga'u. Imaana rabbi isin haa yaadatu. Tokkoo tokkoo keessin rabbi isin haa nassaru. Jazakumullah khair. Asraa hin salaanne na jalaa salaataniirani. Na hayyamtani. Allahu Akbar. Ayyee Nurraa deema ba'uufi bakka ustaazii. Yoo. Deemaa salaataa kottaa, salaataa kottaa, salaataa kottaa. Mee firoomsaa kana jalaa dubbadhaa laana na jalaa bokokeera hafuura baafatu xiqqoo. Firoomsaa dubbadhaa. Baabaa kiyya bar an sagalema keessanuu dhaga'uuf isinuma jala taa'aa bulaa bar halkan guutuu jawwaala banadhe. Amma bar mallattoon si qabadheera lamuu si seensaa jedha. An bari mana nama wallaa oduu hin taane namatu ol guuta kama waliin seensee dhiisu wallaala. Ofiillee taraa eegee. Jaarsi wayii amaanaa rabbii isini dhaamatee viidiyoo isaallee isini ergeera godina Arsii Lixaa Dodolaa. An hiyyeessa, maatiin kiyya hiyyeessadha, ijoollee tiyya akka itti horadhu anaaf rabbi beeka. Kunoo suuraa kiyyallee itti naa ergaa. Sheenni kuni ani isa duuba dhaabadhee yeroo inni biyya jiru salaateera, nama biyya kiyyaati. Ilma tokko Liibiyaan narraa dararamaara itti naa ergaa jedhee viidiyoo isaa isin ergee, isin rabbi ta'u hambaa diinaa isin badhise ima cadhiftanii mucaan Liibiyaa jira asitti waan goonu goonee birrii 200,000 moo 300 wayii guurree obboleetti moo maaliin ajjirti sunillee achi haftee mucattii wayii an kunoo Ramadaana soomaan jiru. Mucattiin kana jala badde waggaa 1 Suudi Arabiyaa keessa dhabee du'aa illee naa haa godhanii naa haa iyyaafatanii suuraa isinii ergaa jedhanii suuraallee isinii ergee WhatsAppii irraan sagalee lamaa naa deebiftanii achumaan cadhiftani sunillee amaanaa namaati an isiniin gahe. Lammaffaa ammoo abbaa kiyyaa du'aa naa godha. Guyyaa umraa dhuftanii yoo rabbi isin fide natti hima. Abbaa kiyya waggaa tana na jala amrii ta'an. An akkana na waaman malee bar hojii itti dhiitte mubaarakii fa'a ta'an manatti himti. Maybe. Laa isin ila waan jedhe dhagaa abbaan waan jedhe. Ani isa duubaan hidhadhee salaatee jira. Ani isa hin beeka isaanuman naa himaa. Inni nama biyya kiyyaatii isaanuman naa himaa waan jedhaniif amaanaa ofirraa dabarse. Ani maaltu na gahe? Mubaarakillee dhagaara, Mubaarakiin itti himuun barbaadu urga inni dhibameeyyuu an dhibeen isaa dhibeetiyya jedhee ofii wayataara jala deebi'e. Mucaa kana inni adda dubbachuun keessa kiyya na fayyisa. Mubaarak jechuun abbaa kenna. Mubaarakiin annu akka ijateen naatiin laalla. Mubaarakiin na jalaan jaalatin guddistee suuta suuta jaalan shafaafa. Isin irra jaaladha, isin irra jaaladha. Allah. Mubaarakiin natu sirra jaalataa dhiise ati na ani jaaladha malee shafaafa. Ani isin irra jaaladha, isinitti aansee isa jaaladha. Ana abbaan irraa fudhatee dhagaala, ana abbaan irraa fudhatee wallaahi laazim Ustaaz Riyaadiin rabbi naa kenne akka abbaatti jechuudha, wallaahi laazim akka abbaatti. Wallaahi dhuga. Anallee akkasuma. Anullee akkasuma. Amma maaltu mucaa jettu maaltu jalaa hanqateera mee? Wallaahi birrii 370,000tu hanqateera ta'an guuraniira na fakkaate kunoo adada inni buluun tumaaranii. Laallee gaaf tokko. Birrii meeqa jettee firoomsaa? 10 kenna. 10. Birrii 800,000 gaafatanii akka guyyaa sanii irraa adada inni qaxaroo dabarsuun ittuma dabalanii viidiyoo isaallee isin ergeera, ka abbaa isin ergeera bar ustaazii isin tullaalle baabaa isin ilaaltaniirtanii bar hin dubbanne. Mucatti badde jedhattullee viidiyoo abbaallee deebisiina ergi maali jennaan risaalaa wallaahi 40,000 na dhufa guyyaa. Kana waliin hin beeku diimaatu kee keessaa ba'a. Ofi jibbaadhee. WhatsAppii irraan isin ergeera, WhatsAppii irraa isin ergeera. Firoomsa gabaabsi, gabaabsi, firoomsa gabaabsi keessaan dubbisiin. Inshallah, inshallah walitti Natti hinaafaa jirta, natti hinaafaa jirta. Kayiriitti ni hinaafama, rakkoo qabu. Hinaaffaan kayirii eeyyamamaadha firoomsa. Hinaaffaan kayirii eeyyamamaadha. الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mubee, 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 Waalaikum salaam. mubee ustaaza qofatu hin ta'in. Mucaa kun birrii 100 riyaala 100 gumaacheera Waa bari taabbachuu mubeen ba'aa jirra. awwala seenee lammaffaa Halkan deebi'e. waliin deebina. Jazaa rabbi isin. Muhammad Yuunee elaa ustaaza Muhammad Yuunee ammuma isin dubbattan dhaga'ee mee wal caqas dhugaa. Baabaa, baabaa. Firoomsa fixeetta. Firoomsa xumurteetta qoy. Ayyee. Muhammad Yuunee birrii 3,000 gumaachee kee ustaaz ammuma dhaga'ee amma lakkoofsa fudhatee ammuma galchee birrii 3,000 galchee kee laa Muhammad Yuunee sin bira jiru kun la. Maammayyuun rabbi yaa rabbi kiyya. وبركاته. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baqa jiraattan hundi keessa warri as jiru tokko tokko maqaa dha'uun barbaachisu an gabaabbinaan namoota hedduutu carraa barbaada waan ta'eef irraa bu'a. Wanni jechuu barbaade, dhiifama, yoo haasofni keessa namaan deeme ajandaatu bira namaan lixa. Namni ergaa dabarfattanitti ergaa keessan gabaabbinaan nuqxaa ergaa sanii point godhaa lafa kaa'aatiin gabaabsa. Hedduutu baatiilleen baatii Ramadaanaati. Namni kun carraa argachuu fi kun ammoo dafee bakka tanaa bakka biraa deemuuf ariifata waan ta'eef. Ani dhimmallee adda hin baafanne, ammoo seenee garuu profile Mubee irratti argee eegasii jecha takkatti mucaa kana hidhaa haa baafnu yaadeedhu qofa dhagahee, eessatti hidhame, maaliif hidhame waan jedhullee adda hin baasne. Ammaan ammoo wannan iyyadhe galmaan gahee jira, Mubeen jira. Kanaaf galatoomaa, jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ame, baga Rabbi hoggaan si gahe, abbo Ramadaan Mubaarak. Amiin, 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 wajjumaan baga nuun gahe. Ooyi, timirri keessa sun nu qabu, abbo, gara Kaayiroo isa karaa si qajeelu gooyi. Gara Kaayiroo kana baharaa si achi deemsinu kanatu irraa achi hin ceene, isin barbaaddanii jennaan bakkuma jiru irraa isiniin iyyanna, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Maammeen Itoophiyaa yoo na kennite hin didu. Kanama biraa fedhu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Rabbi umrii isin haa dheeressu, maammee kiyya. Rabbiin barakaa si haa godhu. Ustaaza. Amiin. Illee gabaabsee yaada qaba. Keessa sochii tantee keessa, bismillahi, Rabbi barakaa si haa kaa'u, Muhammad kiyya. Namni kenna isiinuu nama xiqqoo, namni waa sosochootu. Bismillahi rahmaani rahiim. Sochii ati socho'attu kana sochii idila addunyaa sii ga'u kan keetitu kenna. Uduu keessan gaafatin wanni fiiddee dhuftee Mubaarakima amantaa fi mucaa bichaa profile argitee odoma sanuu hin dubbatin galchiteef, kun jaalala hawaasa keetiif, jaalala islaamaa qabdu. Rabbi jazaa sii haa deebu. Duniyaan tantee duniyaa teenna mara, duniyaa islaama maraati. Duniyaa tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Ulfaatu, naa galatoom. Bu'ee waa dubbadhu, bu'ee nu dubbatin. Wanti dubbachuu barbaade, ustaaza, birrii dheengadda riyaala 200 iyyadhe jedhee isiniif Mubeen bakka tokko jirtanii hime sani, Mubeen garuu WhatsAppiidhaan sii ergee jira naan jedheeni, lakkoofsa gammaa naan ergine kunoo keessa jira, lakkoofsa kee ergeefi jechuudha. Ka gaafa ijoollee sana. Ka gaafa ijoollee wayii riyaala 200 wayiin iyyadhee isiniin jedhe, lakkoofsa naa ergi jettee lakkoofsa sii ergee jira. Ijoollee kamiin? Sataafizanii Wallaahi. tagaaf kaadhisa. Aywa, eenyuun eenyunni? Ani maam muheedhaani lakkoofsa Muhee akiri 72 suumirraayi, lakkoofsa akiri 72 sii erge. Qooy, Muheen jedhe, qooy naa obsi, qooy, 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 qooy. Qooy. Amma naa hayyama salaata narraa dhufaara, Mubee kiyya. Ayyee, Muhee, an lakkoofsa si ergeen jira. Lakkoofsa naa ergi si ergeen jira. Naan ergine, naan ergine, Assalamu naan alaikum ergine. warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza, xiqqoo isin barbaada. Biiftuu. Haasawaa. Kanatti aansuudhaafi, okay, ana kanumatti aansee jechuudha, mucaadhaaf ammootu mucaa amma Jiddatti hidhaa jiruu fi birri Itoophiyaa 10,000 ni galchaaf jechuudha nan kaawuntii jirratti, yookiin ammootu asiin Fu'aaditti kennu, Fu'aaditti asiin mallaqa waan 10,000 ta'u Fu'aaditti kennuu ni danda'a jechuudha. 10,000 Itoophiyaa waan ta'u jechuudha riyaala. Fu'aad jirtaa? Xaahiri Rabbi isaa Fu'aadin jira, Fu'aaditti kennuu danda'a asiin. Eenyuun ni jedhaa jiru? Ani Muheedha, Muheedha, Fu'aad. Muhee, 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 dhiifamaa wajjin. Muhee, ilaali, ilaali, waan si agarsiisa, Muhee. Muhee dhaga'i. Muhee dhaga'i. Mee takkaa carraa. Okay, agarsiisa. Obboleettii, sabrii godhadhu. Dhiifamaa wajjin. Muhee, argaa jirtaa? Mee ala. Muhee kiyya. Ela, argaa jirta, ela, ela, ergaan kun hundi siif kaa'ame, ela, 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 ilaali, ilaali, ela. Argaa jirta, sagalee sii qabee aareeyyuu sitti hubadhee. WhatsAppii irratti moo? WhatsAppii irra kunoo laalaa, ittiin si dawwala. WhatsApp, qooyi, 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 WhatsAppii hoo isii dhufe moo siin dhufne? Naan dhufne ana WhatsAppii, maan naan dhufne, maashee kiyya sitti achi erguu danda'a, sitti si naan dhufne ana lakkoofsa laaliina lakkoofsa siif himu. Wallahi direct iyyuu sii bilbileera. Direct iyyuu sii bilbileera, obboleessa. Nama biraa ta'a, Muhee biraa ta'a, ma abbaa biyyaa. Ina lakkoofsi kiyya. Ela, macarrashaan isaa 0553266972. Dogongorte, kiyya ina 05553669722. Kan sii ergellee TikTokii irra gali ilaali, keessa seeniti. Akirri 72 05. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, 0553. 05. Eeyyee. 055 sirriidha. Sirriidha, 05532 66 66 9 972. 72. Wallaahi zuma. Okay, isa. Mamaraatudha copy godhe fuudha. Maal jedhan? Obboleessa koo, naan deebifne, dhaggeeffatee dhaggeeffatee kaatee callistee, Mu'e. Dhiifama naa godhi. Kunoo akkamitti hojjette immoo la Fuad WhatsAppiin kun ilaalameera moo ilaalamne jara keenya la? Ilaalame moo ilaalamne? Ilaalameera, ilaalameera. Ilaalameera. Maali qabu maa sagaleen sii qabee mana. Sagaleen sii dhaggeeffattee balleessee kunoo. Ana balleessaa nan godhi. Waa tokko jira. Mubee waa tokkotu jira. Mu'ee dhaggeeffadhu. Ani ilaa dhaggeeffadhaa hundi keessan. Ani dhimma Mubee birriitti harkaa galuu namni hin barbaadu. Dhiifama naa godhaati. Ani dhimma birriitti hin galu. Asirra jira teeknooloojiin an samaaniyaa kana ilaa lakkoofsa 80 dhumaa fudheen haayi jedhee mubeen ni beekaa nan erga giddeetaa kan koo. Kasana darbe haala walitti dhiyaannuun akka itti erganu sitti himuu hin danda'a malee akka itti ofirraa baatu sitti himuu hin danda'a malee an maallaqa hin fuudhu. Afootu naa jedhaa dhiifamaa hojjedhu. Abshir, abshir. Muhee atam akka gootu muhee koo lakkoofsuma koo WhatsAppii kan ittiin ijoolleen sun ittiin gargaaramte guruppii rakkoo kan kee rakkoo cimaadha. Rakkoo cimaa akkamii jira? Si argachuu hin dandeenyu guruppii irra si galchuudha jedheen lakkoofsi kee hidhamaa dhabba. Tokko jedhe. Lakkoofsi garee namaan seenu yoo abbaan ofii seene hayyame malee. Guruppii ammayyuu sirratti ergeen keeraa guruppicha. Tuqiin seeni tokko. Atamma irraa bahiiti mee lakkoofsa WhatsAppii kanaan na dubbisi mee dhaqi. Okay, habibi. Dhaqi WhatsAppii kee ishee godhime. Aye, jazakumullah khair. Muhee Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbi waan ati yaadde Rabbi si haa gootu. 10,000 kana hidhaa baasa jettee Rabbi hidhaa si haa baasu. Rabbi jiru kee jiru gammachuu Rabbi si haa godhu. Biiftuu. Salaatan na jalaa Waalaikum salaam. Daqiiqaa muraasa bicha. Baaba yeroo baay'ee isin barbaade isin arganne alhamdulillah irra carraa argadhe. Du'aayii xiqqoo akkanaa gootan barbaada. Harmi tiyyas na jalaa dhukkuba akkasuma haqa kiyya namni wayii narraa fuudhee sanii amma waggaa ga'ee jira isa rakkadhee asumaan du'aayii naa godhaa hundi keessanuu. Rabbi si haa Abbaa rabbi irraa baafatu. qeebalu rabbitu beeka waan ta'eef afaan soomaa kanaan. بسم الله الرحمن الرحيم. أول هرميتي ربي سيها فيس، ربي سيها فيس، فيا قوتو ربي سيها كدو، ربي فيا سيها كدو، واني توكو هارت مدالمو. بسم الله ربي سيها آفيو، فيا قوتو ربي سيها كدو، يا ربي مفيس، اللهم اشفيها وعافيها يا إله، يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا رب نفيس، يا رب نفيس، ربي نوها فيس، مرادك ربي سيها جو، حقتين لي ربي سيها قلت ربي قلت يا رابو. Asumaan namni 471 galgala akka Itoophiyaatitti halkan irraa sa'a 5tti yoo dandeessan tafsiira Qura'aanaa manuma kiyyatti TikTok irratti Faatihaa irraa kaasnee oofutti jirraa suuratul Naas irraa suuratul Kaafiruunaa kaanirraa warri Qura'aana xiqqoo beektanillee kan beeknellee daqiiqaa 30 Ramadaana kana keessa guyyaa irraa guyyatti tafsiirri waan karaa maaruuf akka Itoophiyaa sa'aatii 5tti hundi keessanuu akka dhuftanii irratti hirmaattan asumaan isin yaadachiisa. Mubee koo bakka salaatuuf ta'a inshaallah. Naa hayyama. Yalla. Hayyee jazakallah khairan. Ayyee firoomsaa.